Rabbi irraa jaalatu, an rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa Rabbiitirraa odeessanii, qaala ni jee ergamaa Rabbi, nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu: ittaqillaaha, Rabbi sodaadhu, heeysumaa kunta, bakkuma feetee yoo jiraatte Rabbi sodaadhu. Yaa bakkuma feetee yoo jiraattu, bakka namni si arkuu fi bakka namni si nagarre illee, nagarre, dukkanaa fi ifallee yoo ta'e, bakkuma feetee yoo jiraattu Rabbi sodaadhu. Yaa wa atbi'i sayyi'ata, oofi hamtuu, hasana, toltuu jala oofi, tamhuhaa, ni hayxii. Yaa toltuun san hamtuu san hayxiiya. Wa khaaliqin naasa, namaa wajji jiraadhu, bikhuluqin hasan, haala bareedaan namaa wajji jiraadhu, yaa haala bareedaan. Rawaahu Tirmizii wa qaala hadiisun hasan. Laal, bakkuma feetee jiraadhu Rabbi sodaadhu. Bakka namarra mul'attuu fi bakka namarratti hin mul'annees, bakka kophaa teetiitii fi bakka hin agarree jirreettiis, dukkanaa fi ifa keessattiis jechuudha. Gaafa kophaa jirtuu fi gaafa nama keessa jirtuus, haaluma cufa keessa Rabbi sodaadhu. Hamtuu sirra argamte, bada ilma namaati, hamtuu sirra argamte toltuu jala ofi'a. Hamtuu hamtuu faana hin buusin, hamtuu toltuu faana buusiya, gusa wal dhaamsiti, wal dhaamsiti jechuudha. Kabiroo, وخالق الناس بخلق حسن, nama haala bareedaa wajji jiraadhu, nama akhlaaqa bareedaa, fuula bashaashaa, كلمة طيبة, akkasitti nama tawaadu'aan, bashaashummaa fuulaatiin, kalimaa bareedduudhaan, haala bareedaan namaa wajji jiraadhu. Yaa kanaa jaba gaa, cufarra kanaa jaba, haala bareedaan namaa wajji jiraachuu. Namaa wajji jiraachuu danda'uun hedduu jabaadha. Azaa namaa irratti obsitee, rakkoo namaa irratti obsitee, waan adda addaa namaa irratti obsitee, kana cufa liqimsitee haala bareedaa wajji jiraachuu jechuudha. Namni bar ollaa, fira, obboleessaa kana cufarraa wayii si dhufaa bar. Bakka dalagaatti kana cufa haala bareedaa namaa wajji jiraachuu jechuudha. Ollaa wajji, firaa wajji, aanaa keetii wajji, ambaa wajjin, kana cufa wajji namaa wajji haala bareedaan jiraachuu. Namticha kophaa bee fitnaa sodaa re'ee yaafachaa kunoo gaara galee, fitnaa sodaa achi gaara keessatti re'ee yaafachaa Rabbi gabbaru sanirra, akhlaaqa namaa irratti obsee, jallaa fi qaceelaa kanarra obsee namaa hojii jiraatu irra jabaadhaa jira. Gaara galee fitnaa sodaa najaan baha jee gaararra galee re'ee yaafachaa, Rabbii kiyyaa fi ana jee, namni nama kora jee nama dalagate sanirra kamtu irra caala? Ka namaa wajjiin ganda galee fitnaa namaa tanaa fi afaan namaa irrattii fi azaa namni godhu tana obsee hojii jiraatu kanaa jarra darajaa qaba. وخالق الناس بخلق حسن, namaa haala bareedaa wajji jiraatu jechuudha. Duuba namni nama hin dhiisu, nama hin dhiisu, namni nama hin dhiisu. Haalli khaybar si jiraachisa. Hamtuu namaaf irraa dhiisteetumaati. Qoree namaaf irraa dhiifteetuma teetuma ooftaati. Akkas. Wayni jabaadha. رواه الترمذي, ترمذي odeesse, وقال حديث, حديثni kun hasanaa jee. حديث الثالث، حديث سدفارا، عن ابن عباس رضي الله عنه، عبد الله بن عباس irraa odeeffamee، Rabbi isaan lachuu irraa jaalatu، Abbaasii fi Abdallah jechuudha. قال، ni jedhe Abdallah، كنت nin ta'e خلف النبي صلى الله عليه وسلم، nabiyyi duubaaniin harree irratti hayaabbadhe ta'eeyaa، يوما، guyyaa tokko. كنت nin ta'e خلف النبي، nabiyyi duubaaniin صلى الله عليه وسلم، يوما، guyyaa tokko ta'eeyaa، nabiyyi duubaaniin harree hayaabbadhe ta'eeyaa guyyaa tokko. فقال، naan jee، يا غلام، yaa mucaa، إني أعلمك، an siin barsiisa، كلمات، jechootaan si barsiisa. احفظ الله، ajaja Rabbii tiisi، يحفظك، Rabbi si tiisaaya. احفظ الله، Rabbii ajaja Rabbii tiisi، تجده، nirkatta، Rabbii تجاهك، if madditti harkattaaya. If maddi, ifuma cinatti harkattaa Rabbi. إذا سألت، wagguudha kadhattee، فاسأل الله، Rabbuma kadhadhu yaa. وإذا استعنت، wagguudha gargaarsifattee، فاستعن بالله، Rabbumaan gargaarsifadhu yaa. Waan namni hin dandeenye keessatti Rabbuma gargaarsifatte. Ilmoo, duniyaa, shafa'aa eenyu kan namaa godhu? Shafa'aa Rabbuma gaafatte. Ilmoo eenyu kadhatte? Rabbuma kadhatte. Rabbuma kadhatta. إذا سألت، wagguudha waa kadhatte، فاسأل الله، Rabbi kadhadhu. وإذا استعنت، wagguudha gargaarsifattee، فاستعن بالله، Rabbiin gargaarsifadhu. Namaanoo gargaarsifachuun ni jira. Meeshaan hin deebisaa nakhan. Ergisiisaa isiniif hin deebisaa nakhan. Naa liqeessaa, ogguun harkadheen isinii kana jettee liqiidhaan nama waan inni danda'uun wanni godhachuu ni dandeessa. Gargaarsifachuu qaba. Liqii irraa fudhattee deebisuu, waan irraa ergisiistee deebisachuu. Kuni waan namni danda'uun gargaarsifachuu dandeessa. Waan namni hin dandeenye hoo, akka ilmoo fa'a. Akka hin agarree riskii faa san Rabbumaan gargaarsifatta san. وإذا استعنت، wagguudha gargaarsifattee، فاستعن بالله، Rabbiin gargaarsifadhu. واعلم، beek، أن الأمة، ummanni, ilmi namaa jechuun maanaan isaa، أن الأمة، ummanni jechuu kana, ilmi namaa jechuudha. لو اجتمعت، osoo walitti qabamte ummanni، على أن ينفعوك، si fayyadu irratti، بشيء، wahin si fayyadu, aangoo ta'uu ni mala, qabeenyaan ta'uu ni mala, taayitaa waan adda addaatiin si fayyaduu irratti yoo walitti qabaman، لم ينفعوك، si fayyaduu hin danda'an، إلا بشيء قد كتبه الله لك، wahuma Rabbiin kalee ganama sii barreesse, boruu ganama sii barreesse saniin malee si fayyaduu hin danda'aniya. Garuu immoo galata ni qaban, sawaaba ni qabanii beeka. Garuu immoo wanni isaan itti si fayyadan san wahuma Rabbii kalee ganama sii barreesse sanumaan si fayyadaniya. Akkasumatti وإن اجتمعوا، yoo wali qabaman، على أن يضروك، rakkoo sirra fiduu irratti، بشيء، wahin rakkoo sirra fiduu irratti yoo wali qabaman، لم يضروك، rakkoo sirra fiduu hin danda'an، إلا بشيء، wahumaa قد كتبه الله عليك، Rabbiin sirra barreesse, boruu ganamaa ni taata jee sirra barreesse, rakkoo kalee ganama Rabbi sirra barreesse saniin malee rakkoo biroo sirra fiduu hin danda'aniya. Garuu immoo isaan yakkamtoota malee, yakkamtoota, isaan yakkamtoota. Wanni isaan si godhan wahuma Rabbi kalee si katabe si godhan. Garuu yakkamtoota moo yakkamtoota miti? Sababa waan kanaa ta'uudha yakkamtoota. Immoo waan san Rabbumaa si katabe jechuudha. Wahuma Rabbiin boruu ganama si katabe, azalitti si katabe malee. Waan biroo si godhuu hin danda'anii. Rakkoo Rabbi sirratti hin fidin, cinqii Rabbi sirratti hin barreessin, namni sirratti hin danda'u. Waan saniif sababa isaanii godhanii maqaa itti fuudhan. Garuu isaan yakkamtoota moo yakkamtoota miti? Yakkamtoota. Rufi'atil aqlaam, qalamni fuudhamee jiraaya. Qaddara barreessee xumuruudhaan qamarri qalamni fuudhamee jira. Wa jaffati suhufu, galmeen goggoydee jirti yaa. Galmeen goggoydee jirti. Qalamni wanni galmee irratti barreeffame san qalamni goggogee jira. Qalmeen goggoydee jirti. Dubbiin dur adda galtee yaa. Dur adda galtee yaa. Amma maal na barsiisa aayanni kun? Amma maal si barsiisa hadiisni kun? Tawakkulaata si barsiisa. Tawakkulaata. Namni waa na godhu, ka waa na godhu Rabbi malee hin jiru. Ka waa naa godhuuf Rabbi malee hin jiru. Hin agarree? Rabbi kadhachuu. Rabbi kadhachuu. Rabbi kadhachuu. Ilmi namaa beektee Rabbi maanan kadhatin jee bar sitti dallanaa bar. Rabbi maanan kadhatin jee sitti dallana. Ilmi namaa ammoo maana kadhattaa. Maana kadhachaa oolta jee sitti dallana. Akkasiin Rabbii isanaafu yoo isan kadhatin si dallanu isan kadhadhu haa wa izaa sa'alta fas'alillah lakkuma kadhattuun si jaalachaa deema jechuudha Rabbi akkasii bar akkas takka tawakkulaata barsiise laal tawakkulaata ihfazillaha ajaja Rabbiitiisi yoo ihfazillaan daangaa Rabbiitiisi si ta'a. Ihfazillah daangaa Rabbiitiisi jechuun shari'aa guututti tiisi ogusan yahfazaka Rabbi si tiisaa yaa. Maali gargaarsaa fi tumsaan si tiisa. Ija tee si tiisa. Gurra kee si tiisa. Miila kee si tiisa. Qaama kee guutuu balaarraa si tiisa. Hogguu ati daangaa Rabbii tiisiti. Kuntu sam'ahu alladhii yasma'u bihi wa basarahu alladhii yubsiru bihi wa yadahu allatii yubxishu biha wa rijlahu allatii yamshii biha hin jenne akkasuma. Ihfazillaha daangaa Rabbii tiisi yahfazaka Rabbii si tiisaaya. Tumsaa fi gargaarsa tahee si tiisa. Yoo qaama kee si tiisa balaarraa, musiibaarraa, ija tee, gurra kee kana cufa si tiisa jechuudha. Ihfazillaha Rabbi tiisi tajihuduhu ihfazillaha daangaa Rabbii tiisi tajiduhu Rabbii san hirkatta isatti tujaahaka fuula kee duratti harkattaaya yoo if madditti harkatta jechuudha. Duba ati yeroo cufa Rabbiin maddii kee jiraannaan, yoo Rabbiin fuula kee dura jiraannaan balaa maal sodaattaati? Hogguu san ati hadiyyoo hin jirtu Rabbii si hojii jiraa jechuudha. Maciyyaa qabda jechuudha. Maciyyatu ta'yiidi Rabbii si hojii jira tumsaa fi gargaaraa isaa yeroo cufa jechuudha. San booda hogguu kadhattu Rabbi kadhadhu, hogguu gargaarsifatte immoo Rabbiin gargaarsifadhu. Tawhiida moo tawhiidaa nu kun? Namni ilmi namaa yoo walitti qabamee waa bu'aa sii buusuu danda'e, wama Rabbiin kalee sii godhe malee waan sanii ol sii godhuu hin danda'anii garuu isaan galata hirkatan malee. Akkasiin galata hirkatan. Isaan illee haa galatoomu jetteetuma yaa Rabbii galatoomi jette. Shukriin immoo shukriin guddoon teenyu taati. Ta nama Rabbii taati. Isaan illee sawaaban hirkatan jechuu waan sanitti. Akkasumatti rakkoo sirra fiduudhaaf ilmi namaa yoo si warra wal qabame rakkoo sirra fiduu hin danda'an. Waan Rabbiin kalee ganama si barreesse malee. Yoo rakkoo sirra fiduun sana keessa isaan Rabbiin jiraanne hoo ni danda'ani? Bineensi samiidhaa si wal mari'ate yaa qocaa jennaan Rabbi hoo keessa jiraayee jeen jaan. Rabbi keessa hin jiru jennaan khalaas waa takka takka wanni nama takka na godhu hin jiru jee jaan. Akkasi maa isa bareedaadhaa bara. Akkasii. Qalamni kaafame, barreesse kaafame jechuudha. Galmeen goydee jechuudha. Goydee jechuun waan ture jechuudha. Akkasiin wanni cufti azali dabartee jechuudha. Wanni cufti. Maal? Galmee moo? Yamhullaahu maa yashaa wa yusbit wa indahu sangaa waan fadhe galmee guddaa isa bira jiru san ka fadhe shaaree ka fadhe dhiisaa jeesan. Ka fadhe shaaree ka fadhe dhiisaa jeesan. Yaa Rabbi hamtuu nu katabdellee khayrin nu jijjiiri jee Umar. Umar jee waan fedhe shaaree waan fedhe dhiisaa san gisee ayata san qaroo yaa Rabbi yoo hamtuullee nu barreessite bakka san nurraa haqi khayri nu katabii jee. رواه الترمذي جيم وقال حديث حسن. وفي رواية غير ترمذي، رواية كذا ترمذي فنتين، ترمذي فنتين كيستي: احفظ الله ربي تيس، أجج ربي تيس، يو دانغا ربي تيسي، تجده نركت ربي أمامك، هنا قرتما فول خيجرة تركتايا. تعرف if beeysisi، إلى الله rabbi biratti if beeysisi، في الرخاء yeroo sadoodha, gaafa sadoo, gaafa balloodha rabbi biratti if beeysisi. يعرفك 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 si beeka، في الشدة yeroo cinqiidha si beekaaya. Marsee lafa jala miseensa ta'eya, rabbi wajjin lafa jala miseensa ta'e, gaafa rakkoon dhufte nama miseensa isaa gidee guyyaa rakkoo adii yoo dhiisa akkasii. Ammaa bar miseensa yoo taatee bar bakka feetee dhaqxee yoo dawwalattee bar siif erganii bar helikooптara illee taatu rakkoo san keessa aadaan si fuudhaniti. Akkasii qaadhimamaa jabaadha gurbaan kuni, inni dura guyyaa duraa nu wajjin assasee, nu wajjin dhaabee, waan kana ganama duraan nu wajjin jira jedhaniiti helikoophtarii illee haadasii buusanii bakka san irraa si baasan. Akkasuma miseensa yoo taate mastaawaqaa kaallee mastaawaqaa qabaatte karaa guyyaa nama qabaattee akkas jechuudha. تعرف baratami، إلى الله rabbi bira baratan، في الرخاء gaafa balloo، يعرفك si beeka، في الشدة yeroo cinqiidhaa si beeka. Namni lafa jalatti gaafa dachiin nagayaa, fayyaa qabu, qabeenya qabu, dardarummaa qabu, rabbi hojii wal bare, gaafa rakkoodhaa hogguu yaa Allah jee hogguma takkatti malaayikaan hogguma takkatti waa inni fedhe guutuun godhaaf jaanii. Namni immoo guyyuma cinqii, guyyuma rakkoo yaa rabbi jee malaayikaan akiitti jaan: هذا صوت غير معروف jetti jaan. Sagaleen tun haarawaa, namichi kun dambanyaa miti, arruma bilbilee, arruma bilbilee, dhiisaa haa waywaatu jaan, haa waywaatu. Arruma dhufee guyyaa duratti irraa bananii sila. Rabbi ka guyyaa cinqiiti, rabbi kanuma guyyaa rakkooti. Balloo jira dabarsee san teenyuti. Balloo san maa rabbitti yaamin? Balloo san takkaa ka rabbitti yaamin? Balloo san takkaa rabbi kana naa godhe kan ji'in, kan rabbitti shakkariin, cinqii tana amma ta rabbiiti jee, cinqii tana rabbii kanuma cinqii qofa. Rabbii kanuma rakkoo qofa qoy. قدر خيره وشره hin jenne, lachuusumaa deemanii rabbii kanuma sharrii kana inni nama micciiru malee hin beeku. Gaafa sin micciiramte yaa rabbi jaa. Mee gaafa jiini kusufe gartee namni kan masgida kana guutu guutee bar laal salfiin jiraa kana bar, salfii duraa kana bar nama imaamata qabuu fi nama kofiyaa mataa irraa qabuun agartuu. Salfii duraa kun kamataan ilaal kanatti dannii Biraaziil fakkaatu kanaa asi salaata. Waan godhe beekaami, waan balleesse beekaa, akka booya gaafa san dhufee salfii duratti. Jiini numa deebi'a. Waa isaa jecha deebi'ee deebi'e. Kanuma duraan jiru saniif deebi'e malee. Kanuma duraan jiru, kanuma duraan salfii duraa jiru har'a bakka dhabee achi duuba salaate san. Isuma san aaminii sanumaa deebise malee isaa irra dhufe kana namni isa quba qabu hin jiru. Booyaa duguuggachaa. Maalli jennaan ta'arraf ilallaahi fi rakhaa ya'rifuka fi shidda. Kana haadaa sootun gayra ma'ruuf jetti jaan. Kaan immoo guyyaa cinqii kana jecha dambanyaa dawwale. Dambanyaa. Dambanyaa. Maamila gaa kabajuun dirqamaami. Azzabuun lahu ihtiraam jedhan afa biyya Arabaatti. Azzabuun. Zabuun beektaa? Zabuun jechuun maamila jechuudha. Maamilli kabajaa qaba. Maamilli gizee dhufe kursii keessaaf. Hangasuu laslaasaa takka bantaaf. Hangasuu haa. Warra irra dhufe kana immoo samuma irratti irraa gurgurta. Warra irra dhufe kana. Yoo simtaan illee dhiisettan. Maamila immoo kursii takka keessee fi faantaa takka bantee fi akkasuma akkasuma. Kabaja qaba kaa maamilli. Yoo fedhe jara kana dhiiftee maamilaaf kennuus ni dandeessa. Maaliif jennaan jarri kun guyyuma tokko tokko sin maqa. Maamilli immoo guyyuu dhufee sirraa bitu. Warra guyyuu dhufee rasmii sirraa bitu galii sii galchu kana irra jabeessitamu. Baraarii guyyaa takka takka dhuftee asii jettu tana irra kabaja. Kana irra karaan ergitee maal si godha? Ka dukkaana kee jiraachisu kana. Sanii jira. Kana ariitee kana yoo gurgurtellee akkasii tanaaf ka amma duraan jiru kun gizee yaa rabbi jee ogguma takka deebisaan kan nuti jechuudha. Kaan immoo sawtun ghayra ma'ruuf. Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa ya'rifka ee rabbi gaafa bal'oodhaa isa biratti if beeksisi. Sajjalii maqaa kee barreessii gaafa bal'oodha. Ya'rifka ee gaafa cinqiidhaa si beekaa. Hatattamaan furmaata harkatta gaafa rakkoodhaa jechuudha. Maaliif beekta azkurunii azkurukum hin jenne? Azkurunii azkurukum jechuun jaan ayni tokko. Kabiroo kam jaa ayni tokko. Wala in shakartum akkas akkana deema quraanni nuu kana jaa. Kanumatti harka qullaa harka rarraaftee dheeta Rabbitti. Wa'lam beeki annamaa akhta'aka wanni silaa si bira kutuu taa'u lam yakun taane wanni san liyusiibaka ka si tuqu hin taaneya wanni silaa si bira kutuu taa'u lam yakun hin taane wanni san liyusiibaka ka si tuqu hin taane. Wamaa asaabaka wanni silaa si tuqu lam yakun hin taane liyukhxi'aka ka si bira kutu hin taaneya. Abada wanni silaa si tuqu si bira hin kutu ya. Wanni silaa si bira kutu sin tuqu ya. Masee kanaaf wa'alam beeke annamaa akhta'aka wanni silaa si bira kutu Lam yakun hin taane wanni san liyusiibaka ka si tuqu hin taane. Wamaa asaabaka wanni si tuqu immoo lam yakun hin taane liyukhxi'aka ka si bira kutu hin taaneya. Wa'alam beeki anna nasra tumsi ma'a sabri obsaa wajjiniya. Obsiteeti injifatta. Obsitee tumsa Rabbi irra arkatta. Obsi maali wajji? Tumsi obsaa wajji. Obsaan aannan garomsaa dhugan jeenye. Wa anna alfarja faraja wa anna alfaraja furmaanni ma'al karbi cinqii wajjiniya furmaanni. Cinqatteeti san booda furmaanni dhufa. Rakkattee san booda Wa anna ma'al usri rakkoo wajjiini jabeenyaa wajji yusran laafintiin jirtiya. Ma'al usri jabeenyaa wajji yusraa laafintiin jirtiya. Eega jabaattee laaffattiya. Eega rakkattee ballattiya. Cinqii booda gammachuu jira. Rakkoo booda koflaa jira. Eeguma alaa altee kofalte jechuudha. Rabbii akkana godhe. Rabbii akkana uuma. Rabbiin akkana godhe. Inna obsaa wajjiin tumsi jiraayaa. Furmaanni immoo cinqii hojii jiraayaa. Rakkoo wajjin immoo balloon jirtiyaa. Balloo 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 jennaan dubra lama qaba. Namtichi dubra lama qaba. Balloo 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 jennaan rakkoon ooyi jettee jaan. Yaa rakkoo tiyya si yaamne balloo yaamee jennaan abbaa bar anaa duraa jettee jaan. Anaa duraa. Anaa duraa. Anarra karaan dabraa jettee jaan. Jettee rakkoo booda dubra lama qaba jaan isa. Balloo balloo jennaan rakkoon oowu jettee jaan. Si yaamne balloo yaame jennaan dura anaa jettee jaan anarra karaan dabraa. الرابع حديثني أفرفادا عن أنس رضي الله عنه، أنس رضي في رب الرجالة، قال نجي أنس: إنكم إسن لتعملون ندليدا أعمالا دلقا هي إسن أدق إرى حقيقة في أعينكم، ija teessanitti irra haphiidha، من الشعر، rifeensa irra haphiidha. Dalagaa akkanaa dalaydaniya. كنا nuti dalagaa akkanaa tana نعد nuti ni lakkooynaa على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، zamana ergamaa Rabbii nagaa fi rahman Rabbi irratti haa jiraatu, dalagaa tana ni dalaynaa, ni lakkooyna. Zamana nabiyyi Rabbii dalagaa nagarre ija teessanitti akka rifeensaatti haphiidhaa san gidee dalaydan, akkuma rifeensaa haphii isin bira fakkaatu san zamana rasuulaa ni lakkooynaa dalagaa tan. من الموبقات، diliilee nama halaakutti lakkooynaa. Dalagaa amma isin akka rifeensaa qajjiisa rifeensaa laaltan tan. إنكم إسن لتعملون ni dalaydan، أنس jaabar، أعمالا dalagaa هي isin أدق irraa haphiidha في أعينكم، ija teessanitti irra haphiidha، من الشعر، rifeensa irra haphiidha. Gizee laaltan dalagaan tun xiqqaattee isin bira xiqqaattee haphatteeti rifeensarra isin biratti haphiidha yaa akka laalcha ija keessanitti. Garuu immoo كنا nuti نعد nuti lakkaa'u turree dalagaa tana, dalagaa ija keessanitti akka rifeensaa haphii fakkaatu tana zamana rasuula على عهد رسول الله، zamana rasuulaa ni lakkooyna. من الموبقات، diliilee nama halaafturraa lakkooynaaya. Amma ati gaziiraa dheeyxee gurbaa tokko biiraa kabbanatee fi tokko laslaasaa banatee kana addanii lakkooyta. Dhugumatti immoo addanii lakkooyta. Kun biira banatee, maasha Allah, kun faanta banatee ni jettaa? Ni jettaa hoo? Hin jettu. Aaduma lachuu si biratti yaatu. Gaziiraa kana baatee tokko amma akkatti intala takka cammee qabatee harkarra darbatee fi namni tokko, namtichi akkana fuula uffattee jaarsaa fi jaartii akkana jijjiirarra deeman. Maasha Allah kanaan jettee kanaan auzubillah ni jettaa? Lachuu maal? Lachuu aaduma aaduma aadimi si biratti aaduma akkuma qajjiisa rifeensaa laaltaa lachuu. Bara si qofa maal anis akkasuma barama. Dalagaa nuti akka nu biratti akka qajjiisa rifeensaarra haphiidhaa ta'a. Zamana rasuulaa maalirra lakkaa'u ture? Akka waan nama halaakuu jedhanii lakkaa'u ture. Nuti maaliif amma namtichi biiraa banatee fi laslaasaa banatee wanni adda nutti adda lakkaa'uu dadhabneef maal beektaa? Imaanuma hin qabne egaa. Imaana hin qabne jechuudha. Imaana hin qabne tanaaf nutti hin dhagahamu. Ammoo mana biiraa ganduma keessa dhuganii ta'anii marca uffatee ka dhuguu, ka imaamata asirra darbatee dhuguu. Baraan bar ni arkee bara. Gandani moo malee amma marca uffatee as dhugee taa'anii Muhammadii fi Bakarii fi Suleymaanii wal keessa laaqe. Gidee malee wayii jetta ammaati. Hin jettu wanti keessa keessa hin jiru kaa. Gartee ma hadiisni kun eenyu fasaree ma bara amma zamana san jechuu jira ana zakijo warra gamana zamana sanitti haasa'u jira dha. Waan isin amma ijaan gizee laaltan akka ija rifeensarra isinirratti haphatu. Diliin rifeensarra isinirratti haphattu tun nuti zamana rasuulaa dilii san akka dilii nama halaakuun laallaa gidee jiru nuun jee moo zamana san jee eega nabiin du'ee zamana san jeemi haya ka zamana sanuu akkas taate amma waa maal qabata Anas bara hadiisa kana gisee himamu innakum jeemu jira warra zamana sanii bara. Innakum jechuun zamana saniitu zamannummaa rasuula boodaatu kutee jira jechuu beeka. Kanaafaa maal qabataa amma kun amma bishaan xaliila. Yoo fedhee bar siin jaaba kammaa kun biiraan borcee namaa baasaa bar siin jaaba fedhee yoo. Immoo bar ishi jechuu dhiisee dhiisi bar. Borcee yoo baasuu feete Onnee kana dhugii jaan garbuu tana yoo fedhe yoo bar. Akkasii bar. Amma akkasii jechuudha. Hanga maal beektaa nu keessa hin jirree beeka. Dalagaa. Innakum isin lata'maluuna ni dalaydan a'maalan dalagaa hiya isin adaqqu irra haphiidha fi a'yunikum ija teessanitti haphiidha min ash-sha'ri rifeensa irra haphiidha. Waan rifeensarra haphiidhaa xiqqashoodhaa dalagaa ija teessanitti. Bar ija teessanitti jeeni bar. Isin immoo waan xiqqoo miti beeka. Ija teessanitti akka rifeensarra haphiidhaa dalaydaniyaa. Garuu kunnaa nuti ni taane na'udduhaa isii sana lakkaa'u ture. Ala ahdi rasuulillah zaman ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam nagaa fi rahmaan rabbi irratti haa jiraatu minal muubiqaati waan nama halaakurraa lakkaa'u turre. Waan dilii nama halaaku. Rawaahu Bukaarii, Bukaarii odeesse, waqaala ni je'e, Almuubiqaatu jechuun almuhlikaatu jechuudha. Dalaa ta nama halaaktu jechuudha. Diliilee nama halaaktu. Alkhaamisu hadiisni shanaffaadha. عن أبي هريرة رضي الله عنه أبا هريرة أودي ربي الرها جالته عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي الرها أودي سي أبا هريرة نجاف الرحمن ربي التاجرات قال نجي إن الله ربي تعالى قلته يغار نهنا فايا وغيرة الله تعالى هنافا ربي قلته أن يأتي المرء نمني دفودا ما حرم الله عليه والربين حرام الرب دفودا يا Gartee hinaaffaan Rabbii namni waan Rabbiin dhorkaa godhee hogguu dalage hogguu san hinaafaa Rabbii. Hinaafa. Ma namni gizee Rabbiin zinaa gizee babal'ate hinaafee Rabbiin maal fide? AIDS fide HIV. Hinaaffaan Rabbi ulee dhaabata. Ulee. Hinaaffaan Rabbi. Hogguu hinaafee waan inni dhoorke san hogguu daleeydee uleedhaan. Uleedhaan. Ati hinaafuu dadhabdeemi? Uleedhaan si hinaafa haa inni. Hinaaffaan Rabbi yoo hinaaffaa akka teenyaa hancufa liqimsanii garaan gubatee cal jaatee ta'e. Rabbi bar gadoo kafalachuu hijaa kafalachuu danda'a bar. Eenyu isa dhorka? Waynee waynee hinaaffaan Rabbii bar uleedha. Amma dhukkuba ersii zinaa kana amma aalamni laxxafee bakka cufatti maxxansee ni dandeessanii algaa allee jedhanii maxxansan. Dirree baasanii. Kursii dhiiraaf dhalaa lama lama tolchan. Kursii lama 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 tolchan. Bishaan xaliila godhan jechuudha. Maal fide duba? Ni hinaafe egaa Rabbiin. Ni hinaafe. Hinaaffaan isaa gabrichi waan Rabbiin dhorkaa godhe dalaguudha yaa. Hinaaffaan isaa maal? Ulee haa Rabbii warra hinaaffaan isaa ulee bara. Eh? Ulee hinaaffaan isaa. Dhukkuba tokko jira nan tuqin sin tuqin kajaani maqaa isaa eersi kajaani. Yoo si qabees si jeese gumaan qabdu. Doktora abbaa feetee bira deexees si wallaanuu hin danda'u. Yoo oggu takka si booji'e bitanii isa harkaa dhukkubni kun yoo si booji'e kafalanii harkaa si baasuu hin ta'u. Bara addunyaan kaafirri yoo si booji'e maallaqa kafaltee si baasanii bara. Laakiin dhukkubni kun yoo si booji'e mata bita si godhanii si deebisuu hin ta'u. Tokko yoo hin agarree si ajjeese gumaan qabdu. Gumaan qabdu. Dhukkuba yoo si ajjeese gumaan qabdu. Haakima abbaa feetee bira dhaqaniis si wallaaluu hin danda'u jechuudha. Hinaafamu hinaafamti. Hinaafa jechuudha. Hoggumee qarabbiin dachii sossoose. Hoggumee qarabbiin wanni dha fide sunaamii fide bishaaniin nama fide. Hinaafaa warra kun jiru. Hinaaffaa Rabbii. Farshoo gurguramee, zinaa godhamee, qumaaraa taphatamee, hogguu hinaaffaa hinaafuu diddanii waan inni dhorke gizee dalaganii inni hinaafe egaa. Inna Allaha ta'ala yaghaar, Rabbi ni hinaafaaya. Wa ghiiratullaahi ta'ala, hinaaffaan Rabbii ol ta'e, an ya'tiya al-mar'u, namni dhufuudha. Maa harrama Allaahu alayhi, waan Rabbiin haraam irra godheen dhufuudhaaya. Waan dhoorkaa inni godhe, zinaa waan inni dhorkise jedhee hinaaffaa akka kiyyaaf keetii garaan si gubatu liqimsitee garaa guutuu kana seete wal si qixxeessee wal si qixxeessee wal si qixxeessee gadoo baha, haluu baha jechuudha. Haluu baha fayyisa Rabbiin akkasii gara. Gartee dubbiin hamtu hamtu miti. Waghiiratu bifathi ghiini, ghiiraa jechuun tuni bifathi ghiini, ghiin fataadhaan. Wa asluhaa, asliin sidhaa, unfatu, jibbu jechuudha, jibbu unfa, jibbu, Rabbiin waan san jibbu jechuudha asliin sidhaa. السادس خجهفادا، عن ابي هريره رضي الله عنه، ابا هريره رضي فمي ربي راجالته، انه سمع النبي، نبي دغه، يقول خجو، صلى الله عليه وسلم، نغاف رحمن ربي التاجرات، يقول خجو دغه: إن ثلاثة من بني إسرائيل، نمني سدي ور بني إسرائيل راخنتهن، أبرص، tokko hin agarree ka dhukkuba lamtii qabu yoo dhukkuba baras qabu, wa aqraa, tokko immoo mataa, dhukkuba mataa dhoobbaa qabu, dhoobbaa haa qabu, wa aqraa, tokko dhoobbaa haa qabu. Dhoobbaa jechuun dhukkuba hin agarree rifeensi namaan biqilu yeroo cufa malaaxaa rifeensa irraa dhuma, rifeensi irraa dhumee khalaas, mataan isaa kulii rifeensa irratti hin biqilu. Bar rifeensa kun ni himaa yoo beektan ni himaa. Rifeensa akkana gurraacha seeraan akka filuun kun ala way kannaama qilleensa sirraa dhorka, maarree sirraa dhorka, si bareecha, waa meeqa bareeda. Abaras, tokko barasa ka qabu, wa aqra, tokko mataa dhoobbaa, wa a'maa, tokko immoo ballaa. Araadallaahu, Rabbiin ni fadhee jara sadeen kan an yabtaliyahum, isaan mokkoruu fadhe. Faba'asa ilayhim, isaanitti ergee, malakan, malaayikaatti ergee. Fa'ata al-abrasa, itti dhufe namticha baras qabu san, qaamni buburree yoo dhukkuba lamtii qabu sani dhufe. Faqaala jeen: "Ayyu shay'in ahabba ilayk?" Maaltu si bira jaalatamaadha? Maal yoo sii kannan feete? Maal yoo sii godhan feete? Maaltu si bira jaalatamaadha? Ayyu shay'in, maaltu, ahabba ilayka, gama keeti jaalatama? Qaala jee: "Lownun hasan," bifa bareedduu, wa jildun hasan, coraa bareedaa, ويذهب عني، أكن الراديم، الذي إسا قذرني الناس، وأن نمني إسا جتشا نبل فيقا أكا كنا راديمون جالت لا coraa bareedaa gartee bifa bareedduu. Nama baras qabu san ni beekta. Namni gisee akkana arkee bar waasitti namatti hin darbu, garuu xabiyaan namaa ni balfiti. Ni balfiti. Yoo hoon nyaadhu siin jedhi. Laakiin namatti hin darbu. Laakiin xabiyaan namaa hin feetu. Gartee amma likkuma hin jenne. Maal feeta jennaanu lownun hasan, bifa bareedduu, wa jildun hasanun, coraa bareedaa, wa yadhabu annii, akkanarraa deemu, allazii, isaa, qazaranii naasu, qad qazaranii naasu, qad qazaranii naasu, namni itti na balfeef qaba. Dhukkuba dhugu namni itti na balfeef kan akkanarraa deemuun jaaladhaa jee. Famasahahu, akkasumas irraa haqee jaan malaayikaan kun haqee, fazahaba anhu qazaruhu, akkasitti nagarree waan namni isa balfeef san irraa deemee yaa. Wa'uuxiya, kanname, lawnan hasanan, bifa bareedduu kanname. Qaala jeen duba, fa'ayyul maali ahabbu ilayk, horii raawoo kamtu si bira jaalatamaadha? Qaala al-ibilu, gaala. Ow qaala yoo jee baqaru, looni na bira jaalatama. Shakkum min shakka raawii, namicha hadiisa kana odeessu shakke, loonii fi gaala ta'uu isaa shakke jechuudha. Gaala jee yoo deebi'ee loon jenne, hogguu kana eenyu shakke jechuudha? Ka odeesse kanaa shakke jechuudha. Lameen irraa tokkuma beeka. Lameen hin ta'u, lameen irraa tokkuma. Hadiisa amaanaa lallachuu ni kaaya. Namichi shakke kun amaanaa ilmiidhaa jee lallachuu ni kaaya. Gaala yoo looni jaa. Ni shakke jechuudha. Kana odeessu kanaa shakke. Fa'uuxiya, ni kannamee namtichi kun naaqata gaala usharaa'a, dhaluuf deemtu, dorrobaa ka dhaluu deemu jiraan, dorrobaa kana kannan. Faqaala jee duba, baarakallaahu laka fiyaa, rabbi barakaa keessa si haa godhuu jee, gaala dorrobaa kanneef ka dhaluu joo'an. Fa'aatal aqraa, akkasitti namticha mataan dhoobbaa sanit dhufe. Faqaala jeen, ayyu shay'in ahabbu ilayk, maaltu si bira jaalatamaadha? Qaala sha'run hasan, rifeensa bareedaa kan inni akkana filu laal la lat godhee filu kan rifeensa bareedaa. Wayadhhaba anni, akkanarraa deemu, haadha alladhii, dhukkuba kana nagarree, alladhii, isa, qazaranii naasu, namni isaa jechatti na balfe kan namni nama isaa jecha na balfe kan akkanarraa deemuun fadhaa jee. Famasahahu, haqi mataa isaa kana. Fazahaba anhu, akkasi dhobbaan san irraa deemte. Wa'uuxiya, ni kannamee, sha'aran hasanan, rifeensa bareedaa kannamee, yaa lat godhee kafilu godhe. Goofaree jaa'ibaata. Qaala jeen, fa'ayyul maali ahabbu ilayk, horii irraa kamtu si bira jaalatamaadha? Qaala al-baqaru, loon. Fa'uuxiya, ni kannamee, baqaratan, nagarree loon takka kannamee ameessa haamilan, ulfa qabdu takka. Waqaala jeen, baarakallaahu laka fiya, rabbi barakaa keessa si haa godhuu jeen. Fa'aata al-a'maa, namticha ballaa dhaqe ma ballatti. Faqaala jeen ballaa kana, ayyu shay'in, maaltu, ahabbu ilayka, gama keetti jaalatama? Qaala an yaraddallaahu ilayya, akka rabbiin naa deebisu, basarii, agartuu tiyya, fa absira annaasa, nama arkuun fadhaaya, fa absira annaasa, nama, fa ubsira annaasa, nama arkuun jaaladhaa jee. An yaruddallaahu ilayya, akka rabbiin gama kiyya deebisu, basarii, agartuu tiyyaa, fa ubsira annaasa, nama arkuun fadhaaya yoo jaaladhaa. Famasahu, ni haqe. Faraddallaahu ilayhi, rabbiin gama isaa deebisee, basarahu, agartuu isaa, ija deebisee rabbiin. Qaala jeen, fa ayyul maali ahabbu ilayka, horii irraa kamtu si bira jaalatamaadha? Qaala al-ghanamu, re'eedha. Fa uutiya, ni kannamee, shaatan, re'eetti takkaa fi waalidan, ilmoo takka waliin kanneefiya. Re'eetti imma ilmoo dhaltee jala qabdi. Re'ee fi ilmoo haa? Fantajja haazaa fantajja haazaan ni dhalan, lameen kunis ni dhalan, lameen kan gaalaa fi loon, gaalonis dorrobaan loonis kolfa qabu miti, lameenuu ni dhalan. Wawalada haazaa, kunis ni dhaleeya. Fakaana lihaazaa, ni tahe kanaaf ka duraa saniif waadin min al-ibili, laga tokko gaalaa isaa teeya, laga takka guutuu gaala. Walihaazaa, kanaaf immoo kaloonii kanaaf, waadin min al-baqarii, laga tokko kan loonii isaa teeya. Walihaazaa, kanaafis, waadin min al-ghanamii, laga tokko re'ee isaa teeya. Yaa obboleessa, Rabbiin gizee si wanni godhu fadhe. Rabbi gizee si kannuu fadhe bar. Gizee si jaaroomsu fadhe bar, Rabbi wama xiqqoo takkaan si sochochiisaa bar. Naalamma jedha kana sanyii bareedduu beeka wanni tun. Sanyii bareedduu, gosa bareedduu, gosa hortuu jiraami. Gaalarraayis loon irraas gosa horuu jiraami bareedaa. Sanyii bareedduu matti kannee Rabbiin takka takka. Takkittii gaa Rabbiitu barakaatti godhe moo kam? Malaayikaan du'aa itti hin goone. Hogguma takka barakattee akkas jee kam? Summa innahu ata al-abrasa, eeganaa kan agaree dhukkuba lamtii qabu yoo dhukkuba baras qabu sanii dhufe malaayikaan, fi suuratihi, suuraa isaa ta dursan. Ta suuraa isaa ta dur inni baras qaba qabaachuu ture san. Malaayikaan baras ta'eetti dhufe jechuudha, suuraa isaa ta dursanii. Wa hay'atihi, bifa isaa, bifa miskiinummaa, huqqataa, huccuu darsa uffatee. Waa lama jira harkaa qaba bara. Dhukkuba barasii fi miskiinummaa illee huqqataan turre, ijilliin keessa kukkutee kaa. Akkasiin akkasii bar, miskiinummaan ifiifuu bar si dhoyti bar. Sii ammas dhukkuba san qabu, sii miskiinummaan si dhoyte, waa meeqa amma? Waa lama. Akkasi suuraa isaa san ta miskiinummaa fi baras waliin qabu san ta'etti dhufe laalli. Yaa ilaahi, amma gaa obboleessoo. Summa innahu ata al-abrasa, eeganaa kan mataa dhukkuba lamtii qabu ka baras qabu kana dhufe, fi suuratihi, suuraa isaa ta dursan. Suuraa isaa ta dur ta huqqataa san, isaa qallaa, isaa miskiinummaa irraa mul'atu san, suuraa sanii itti dhufe. Wahee'atii, ammallee bifa isaa kan agarre, bifa isaa kan lamtii qabu san, dhukkuba lamtii qabu san, bifa san itti dhufe yaa. Faqaala, jeen, rajulun miskiinun, aboo ani nama miskiinaa tokko, obboleessoo, rajulun, gurbaa tokko, miskiinun, hiyyeessa, qad inqaxa'at bii, narraa citte, xibaalu, waaniin hin agarree imaltuudhaan galu, sinqii godhadhee itti galu, fi safari, safara kiyya kanatti imaltuu itti godhadhuutu narraa gargar citeeya. Kana jechuun sinqii fi waaniin firraa kafalee itti dhaqu sanii narraa citee jechuu isaati. Falaa balaaga lii yooma, arra ganda kiyyatti gahuu hin danda'u yaa. Arra wanni ganda kiyyaan na geessu hin jirtu, illaa billaahi, yoo Rabbiin tahe malee, summa bika, suma kanaan yoon arra ganda gale malee. Na galchi yaa obboleessoo, na galchi. Anilleen akkuma keetii kanaan ture duri. Jeeggaa kaa jechuun bifa isaa isa dursanii itti dhufe. Kun amma gaa baras irraa deeme, gabbatee maal fakkaata? Akkasii itti dhufe gaa amma beektee, namni amma haaluma dur ati turte san hin geessu dhufe akkam? Silaa yaadachuu qabdaa. Dur anis gizeen magaalaa tana dhufe, wallaahi qunxumaan an uffadhe uffate, wallaahi silaa akkumaan an huqqadhe sanitti anilleen kanumaan fakkaadha jechuun qabu silaa. Bara silaa xiqqashoo akkas jechuu qabaa bara. As'aluka siin kadhadha jeen laal. Billazii a'xaaka lawnan lawna alhasan. Isa nagarree bifa bareedduu sii kanne wa jilda alhasan coraa bareedaa sii kanne. Wal maala horii sii kanne baciiran aboo gaaluma tokko yaa obboleessoo na kanni ataballagu bihi ittiin gahu fi safarii imaltuu tiyya sana keessatti biyyaan itti gahu. Ataballagu bihi ittiin gahu eessa biyya tiyya itti gahu safar imaltuu tiyya kiyya kana keessatti biyyaan itti biyya ittiin gahu baciiran gaaluma tokko. Laal as'aluka siin kadhadha billazii isa a'xaaka lawnal hasan bifa bareedduu sii kanne lawnal hasan wa jildal hasan coraa bareedaa sii kanne wal maala horii sii kanne kanaaniin si hadaraati yaa obboleessa isa kanaaniin si hadaraa rabbii kanaaniin si kadhadha baciiran gaaluma tokko naa kanne ataballagu bihi ittiin gahu fi safarii safara kiyya kana keessatti ittiin galu. Faqaala je'een alhuquuqu kasiiratun hayni hedduudha yaa hayni hedduudha. Jaartii, joollee, horii ati agartu kana bar nama hedduu haqa irraa qaba. Haqa jaartii, haqa ilmaanii, huquuqu kasiira jee. Wacii ibaza, wacii nyanyaan immoo huquuqa. Maati mana ka bishaanitiin kafalaa, ka ifaatiin kafalaa, sin jaa tujjaarri gizee waa si dhorkachuu fadhe. Ka bishaaniin kafallee, ka ifaan kafallee, kiraa manaan kafallee. Maal maal zakaa maal na gaafatte yoo sin jee machi dhaabbatta. ያልተከፈሉ ብዙ ነገር አሉ። ገና የተደረደሩ ነገር አሉ። የሱን ጃንማ እሺ ይቅርታ ይቅርታ ረብማ ዱዓቱም ረቢ ነጃሲ ሀዋሰቴን ሁጡ የስ dhorkachuu fedhanii bara alhuquuqu kasiira jedhan hayni hedduudha haqa maal masruufa manaa jaartii ilmoo gibiraa jaartiin qirima jettii mootummaan gibira jettii Ijoolleen kirima jettii. Maarree maarree jedhanii hin jiru waan jira tokko. Alhaquuqu aboo hayni hedduudhaa yaa horii kana keessatti. Horii kana haqa hedduu ganaa waa wacii hedduun irraa baasu deemaa jeen. Faqaala jeen ka'anni arifuka akka waan si beekuun na fakkaataa jeen. Siin beeka akkam. Alam takun abras yaqzuruka naasu ati dur baras qabaachuu hin turre sababaa sanitti namni si balfuu hin turre firaa fi ambiti cufa si dheessu hin turre namni beey majan jaanii bakka jiranitti si baqachuu hin turre alam taku abras ati dur baras qabdu Yaqzuruka annaasu ka namni itti si balfuu ture. Ka namni sirraa qoorrifatu. Akkas hin turre ati dur. Faqiiran dhabaa hin turre ati hiyyeessa. Fa'axaaka Allaahu Rabbiin siin kannine horii sii kannee bifa bareedduu cufa siin kanne. Faqaala jee silaa ee jee maal qabame? Yaa boo ee anis akkasumaa jee maal qabame? Faqaala jee innamaa waristu haazal maal. Ani horii kana kaniin hin dhaalee kaabiran an kaabir. Abbaa kiyyaa fi an kaabir akaakiyyee kiyyarraa hin dhaalee yaa. Akkasitti abba torba dhufe warra keenya tujjaaraa yaa. Abba torba abbaa kiyyarraa akkasitti hin dhaalee jedhe. Warri keenya sansalata laala akkana tujjaarummaa miskiinummaanu nu agartee hin beektu laala. Nuti akkas sansalata laala warri keenya abbaa kiyyaarraa akkasi tujjaarummaa akkasi finnee jee. Numaa miskiina nan jetta dheengadda miskiina turtee nan jetta. Numaa dheengadda hiyyeessa turtee nan jetta. Sanyii teenya keessa hin jiru miskiinni. Zarii teenya baymajan akaabirin an kaabir abbaa kiyyaarraa akkasi dhaalee fidee jee. Gartee immoo yaa obboleessa laa hawla namni kun ala namni kun immoo innamaa waristu haadha almaali an horii kana kanin dhaale kaabiran abbaa kiyyarraa hin dhaale an kaabirin abbaa kiyyaatirraa. Oofi gaa achitti ilaa abba torbatti nuti warri keenyaa miskiinummaan nu keessa hin jirtu yaa. Faqaala je'e, in kunta kaaziban, yoo waan jette kana keessa kijiba kee taate, fasayyaraka Allaahu, Rabbi si haa deebisu, ilaa maa kunta, bakka duraan turte san Rabbi si haa deebisu. Yaa ati miskiinummaan tolta, namni shukrii hin beeku, galata hin beeku, bakka irraa ka'e san hin beeku. Laa, amma bakka irraa ka'e kam irraanfatte? Rabbi yoo si jijjiire kana kam irraanfatte? Namni garii miskiinummaa tolaaf si haa deebisu jeen. Wa'ataa aqra'aa akkasii kamataa dhoobbaa sani dhufe fi suuratii suuraa isaa ta dur, suuraa isaa ta dur san, ta hiyyummaa, ta miskiinummaa jirtu san saniin itti dhufe. Wahee'atii bifa isaa ta dur san, bifa nagarree mataa dhoobbaa ture san bifa san itti dhufe, akkasuma mataa dhoobbaa sanin itti dhufe. Faqaala lahu, ni jeen, misla maa qaala lihaadha, akkuma nagarree ka gaalaa saniin jee. Waradda alayhi, kunis deebisaa godheef, ka mataa dhoobbaa kun, misla maa radda haadha, akkuma ka gaalaa san deebisaa godheef. Faqaala jeen, kunis maal jee? Waristu ankaabirin, abbaa fi akaakilee kiyyarraa hin dhaalee jeen. Kunis malee nuti miskiinummaan takkaa namni suuraa mataa dhoobbaatis nu keessaa dhalatee hin beeku. Namni hiyyeessaalleen, namni mataa dhoobbaa kun, fofokkotaan kun sanyii teenya keessa hin jiru. Fofokkotaan kana makka keetii kana hin jiru nu keessa yaani. Itti babbareeduma kana ayyoon teenya nu dhalte ilaa abba torbatti gaaraa nuti jee. Kunis waristu an kaabirin kaabiruma jee kun. Faqaala jeen, in kunta kaaziba, yoo kijiba taate waan jettu kana keessatti, fasayyaraka Allaahu, Rabbi si haa deebisu, ilaa maa kunta, bakka duraan turte sanis si haa deebisu. Yaa godaanaa fi mataa dhoobbaa haa achi si haa deebisu, cirracha keessatti ashawaa ashawwa si haa deebisu. Wa'aata al'aamaa, namticha ija bal'aa sanii dhufe, fi suuratii suuruma isaatiin itti dhufe, suuraa isaa ta dursan, suuraa isaa ta dursan, isaa hiyyummaan miskinummaan itti jirtu san, ifi wahee'atii bifa isaa, bifa nagarree ijji bal'aasa saniin itti dhufe. Faqaala jeen, rajulun, gurbaa tokko, miskiinun, gurbaa tokko miskiinaan, wabnu sabiila, ammallee nama karaa deemu, inqaxa'at bii, narraa citte, hibaal, sinqiin narraa cite, fi safarii, safara kiyya kana keessatti sinqiin narraa citte, falaa balaaga lii, arra ganda kiyyatti ga'uu hin danda'u, arra yooma arraan tana falaa balaaga ga'uu hin danda'u, lii yooma falaa balaaga lii al-yooma, arra hin agarree ganda kiyyatti ga'uu hin danda'u, illaa billaahi, yoo Rabbiin taate malee, summa bika, sii yoo taate malee. Aboo obboleessu, harka na qabi, kana qabi, yaa bor gandan na galchi, narra caaltaa, Rabbii narra si caalchise, siin narra wayyaadha, ree ganda na galchi. As'aluka, siin kadhadha, billazii, isa, radda alayka basaraka, isa nagarree ijatee sii deebise kanaanin si kadhadha, shaatan, ra'uma takka, ataballagu bihaa, ittiin gahu, fi safarii, safarii kiyya kana ni nagarre ganda ittiin gahu, re'ee takka naa kanniya. Faqaala jeen, qad kuntu, niin ture, anilleen a'amaa, akkuma keetii kanaan ballaa ture jee, akkuma keetii kanaa ballaa ture jee. Faraddallaahu ilayya basari, Rabbiin akkasitti agartuu tiyya naa deebiseeya. Fakhuz, horii kiyya kanarraa fudhu, maa shi'ita, waan feete fudhu, wadac maa shi'ita, waan feete illee lakkisiya. Naan dhabin, naan dhabin. Hanga feete fudhadhu, re'ee sanarraa takkaa miti, hanga feete illee dhiisi. Anilleen bar dur akkuma keetii kanaan ture jee. Gizee namticha kana arke duruu ballummaa isaa isa dursa yaadate. Kana gaa nama jechuun. Kana nama jechuun. Fawallaahi, Rabbi ittiin kakadhaa, maa ajahaduka yoom bishee, waa takka arra sin mormu'an. Akhaztahu fudhatte lillaahi waan ati Rabbii jecha fudhatte takka sin mormuu yaa takka takka si harkatti hin qabu takka illee sin mormuu sin diduu yaa waama Rabbii jecha fudhatte irra takka sin diduu. Rabbumaa jecha fudhattee moo hanga feete fudhadhu. Faqaala jeen amsik maalaka horii kee ofirraa qabadhu. Ani waa mana horiif hin deemu. An namaa miti horii kee qabadhu. Fa'innamaa ubtuliitum ni mokkoramtan sii fi saahibban kee lamaan mokkoramtaniiti. Saahibban kee lamaan hin agarree fatanaa kufanii. Ati immoo faqad radiyallahu anka Rabbi sirraa jaalatee fatanaa dabartee jirtaaya. Wasakhit ammoo Rabbi ni dallanee alaa saahibayka saahiboota kee lamaan Rabbi itti dallanee. Ati immoo fatanaa dabartee jira. Akkas hadiisa kanarraa maal baranna amma? Hadiisa kanarraa namni agare waan dur karaa irra dhufe san irraanfachuu hin qabu. Rabbi bar zamana hanga tokko dhabaa si godhee zamana hanga tokko fayya dhaba si fidee dhabaa si godhee deemee fayyaa si kannee wanni qabeenya si kannuuf akka bara hawaasa keessa nama akkanaatiin boru gargaartu bara. Akkana garee tee tanarra dhaabbattee ta dur dabarsee dhaabbattee hawaasaaf rahmata gootu bara. Akka ammaas Rabbiillee galatoonfattu. Karaa kana as dabreetiin jira. Karaa kana dabarsitee rakkoo sana bira kuttee galatallee akka galchitu. Nama akkanaa olii dhufu cufaa'uu nama akkanaa fakkaatu cufaafuu akka oliin agarree dagalee taatu. Tanaafi malee takka Rabbiillee hin agarree ani akkanatti turree jettee taariika an tujjaara turree warri keenya qabeenya turee jettee malaayikaa akkana if godhuunis kannaa Rabbii ta dursanillee irraanfachuun ammas. If dhoysuun gaarii miti laal. If dhoysuun gaarii miti. Humaan qabu jechuun namni addunyaan akkanuma. Addunyaan irra hedduun namaa zeeroo irraa ka'e akkasimi zeeroo ganamaa sana irraanfachuu hin qabu abbaan fedhe zeeroo ganamaa sana. Guyyuu zeeroo sana asuma kaa'ee taa'e. Zeeroo ganamaa sana yoo zeeroo sana as keessa qofa namaa rifatte. Namni amma an zeeroo san bira dabareetiin jiraa biliyoonaas naa kaayi biliyoona malee hin arku jee namaaf rahmata hin godhu. Bakka feete dhaqe laal urjii jala dhaqe zeeroo kaleessa kaa zeeroo ta'e guyyaa asuma kaayi. Gizee galama kaatee biliyoona hin laalin zeeruma ta'e san laal. Hulii nama zeeroo kana cufaaf rahmata godhu. Zeeroo takkaa zeeroo san hin dhiisin. Wanni hadiisa kanarraa barannu ammaas. Warra gaala bobbaasuu fi loon bobbaasu irra warra loon bobbaasu irra rahmata qabaa jaan. Warra re'ee bobbaasu. Warra re'eeti irra rahmata qabaa jaan. Amma namichi kun ka re'eeti laal. Ammallee jaan nama dhukkuba biroo qaburra nama ija ballaatu irra rahmata qabaa jaan. Ballaan gaarii barme nama ballaa qabu laalame irra hedduu meetti dhiyaadhaame. Namni ija ballaa cufti hamaa miti. Yotti dhiyaatte cufti isaa nama gaariidha. Mee nama laalame. Nama ija ballaatutu jaan nama dhukkuba kaan qaburra garaa raafaa jaan. Warra gaalaa fi loonii rarraas warra re'eetu irra rahmata qabaa jaan. Akkasii yoo baadiyyaa san ol baatanillee gandee re'ee qabu bula ol goraati bula. Re'ee san isinumaaf qalan. Hadiisuma akkana jaaban. Wama'anaa maal jeesa? Kana fassarra ammas. Wannaaqatul usharaa jechuun bidammil ciini wa fathi shiini ciin dummaadhaan shiin fataadhaan wabilmaddi harkisuudhaan usharaa ja'anii harkisuudhaan wahiya haamila jechuudha ta ulfa qabdu jechuudha. Qawluhu antaja jechuun fi riwaayatin fantajja riwaayat birootti immoo fantajja asitti immoo antaja jeemi fi riwaayatin fantajja jechuun ma'anaahu hiikkaan isaa. Tawallaa nitaajaha, wal faana horte jechuudha. Wal faana horte jechuudha. Wannaa tiju linnaaqa, naatiji ni horte jechuun gaalaa fi kalqaabilati lilmar'a, akkuma dhalaadhaan dhufu jirti ja'ani sanitti. وقوله ولد هذا jechuun kun huwa bitashdiidi laam, laam dummaadhaan, laam jabeessuudhaan, ay tawallaa walaadataha, wal faana hortee jechuudha, wal faana dhalee jechuudha. وهو بمعنى نتج في الناقة. Gaala gizee taate nataja jaaniina, dhaltee jaaniina. Falmuwalladu wannaatiju walqaabilatu bima'na, hiikkaan isaa takkaa jira sadeen kun. Muwalladuu fi wannaatijuu fi walqaabilatun bima'na, hiikkaan isaa takkaa. Laakin haazaa lilhaywaan, kuni naatijaan kun tokko beeyladaan jaan, wazaaka immoo ligayrihi, waan hin agarre beeyladaan tahiniin jaan. وقوله انقطعت بي الحبال jechuun san huwa bihaa'il muhmala, haala garree lakkifamaadhaan, wabilbaa'i almuwahhadati, baa qabxii takka qabuun, ay al-asbaabu, karaatu narraa citee jechuudha yaa karaa. Wa qawlu la ajhaduka jechuun ma'anaahu la ashuqqu aleyk, sirratti hin jabeessu, hanga fete fudhattu sirratti hin jabeessu, fi raddi shay'i, waa deebisisuu irratti si irratti hin jabeessu, ta'khudhu, waan fudhatteefu, waan fudhattu keessatti akka deebistu sirratti hin jabeessu, aw taxlubuhu min maali, oo horii kiyyarraa waan na gaafattu keessatti deebisuu irratti sin cinqu, si deebisuu irratti sin cinqu jechuudha aya. وفي رواية البخاري، رواية البخاري taate keessatti، لا أحمدك، sin galatoonfadhu, horii kana naa jechee yoo dhabde, yoo garii naa dhiifte, garii naa dhiiftee garii naa qusatte, sin galatoonfadhu. Bilhaa'il muhmalati, haan agarree lakkifamaa ta'ee fi wal miim miimiin. Wa ma'anaahu laa ahmaduka bitarki shay'in, sin galatoonfadhu yoo waa naa dhiifte, taxtaaju ilayh, waan itti haajamtu kana yoo naa dhiifte sin galatoonfadhu yaa, sin galatoonfadhu, yoo fuudhatte qofa na bira galata qabdaa yaa. Mee namni kana ni jaa, yoo naa dhiifte sin galatoonfadhu yaa. Kamaa qaaluu, akkuma ja'anitti, laysa alaa xuuli alhayaati nadmu, jiruu dheerachuu keessatti sheenaan hin jirtu yaa. Jireenyi namaa dheerachuu keessatti sheenaan hin jirtu. Namni tokko amma 70 jiraate yoo sheenaan jirti. Ey alaa fawaati xuuliha. Zamanni dheeraan san dabruu irratti sheenaan qabu jechuudha. Assaabi hadiisni torbaffaadhaan an Abii Ya'laa dhaabnu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا الله، نستغفرك اللهم ونتوب اليك.